Heexoo dhugaa. Cidha boruu warra intalaa sirba waarisiisaa addagal. Warri ollaaf maatii walitti dacha'ee firri fagoo faanteen hunduu ni dhaga'e ni gammade. Biyyee fandalale sirbeen tala faarsee mucaa ni qochoole. Qophiin hunduu dhumee sirni barbaachisu gaa'elaaf keessummaa waamanii nyaachisuu mormisirroodha. Mucaa kana miidhagsaa jireenya ishee boodaaf akka taatu gorsaa. Qeensa irraa qoraa kuulaa bocetti horaa rifeensa irraa muraa galchaa toora toora jedhaniitu waaman hiriyoota ishee duraa koottaa heexoo dhugaa baay'adhaa wal guuraa. Sirna heexoo jala bultii gaa'elaa sirna intalaa gaggeessaa waa'elaa miidhaga boruu dhugu hadhaa maqaa eeguuf maqaa haadhaa dargaggeessaa walatachaa sodaa warraa wal baqachaa waarii sirbaa gaaf gaggeessaa sirna qarree sirba dargaggeessaa warri dhiiraa dhiitee lafa butee walitti caraanii walitti dutee lafa bukkisanii awwaara siphachaa bukkisaa baroodaa walitti ijjachaa dafkanii taphataa shalaltaa unachaa walitti aggaamaa walirraa qolachaa walaalee walaalee yaa gaaddisee durbaa roobee yaa kololee gaaddisa loontu oolaa jedhanii taphataa birriin akka jejuu maqaa haadhaa ibsuuf intaloon hin ejju yoo durbaa ittiin eeguuf maqaa durbaa yoo gatte tarii salphina isheef jibba safuu haadhaa safuu abbaa safuu biyyaa safuu sabaa qarree durbaa haadha gumaa caaltuu dhalaa haadha gumaa heexoo dhugdee heexoo hadhaa hundaa diddee nyaachuu madhaa warri uumaan guutuu aadan isaa danuu warri safuu qabu warri safuuf dhaanu keenya warri nurraa gara gadii akka duudhaa heexoo nu sirna qabdi gula warra keenyaa gola ayyuuf durbaa qe'een gafaa seera abbaaf durbaa sirna haadha akka cidhaaf hambaa warra keenyaa gatii durbummaatiif gumaadha fi beenyaa sona safuu oromoo safuu duudhaa kumaa haadha malkaa boruu sooree haadha akka dammaa miila milkii haadha teetee maaramu haadha ilmaa haadha safuu araamu caaccuu dhaaltu callee muuddu qe'ee xaartu falfala hooddu sirbaan jijnee safuun itti qalle rakoo furmaata fishee gaafa rakkoo.